waan ajaa'ibaa sarraatanya daffaari kadamaa daffaari madaami waan ishiin gaafatte doo argitanii dhugumatti ani kolfee du'ee duuga'ee tana simbira dhufe maaluma kawwalee akkanatti kofalchiiste yoo jettanii viidiyoo kana hanga dhumaatitti daawwattu jechuudha. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtatti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa waan nagarrameef waan na kofalchiise dhugaa waan ajaa'ibaati jechuudha. Dhugumatti baay'ee tokko waan nama kofalchiisudha jechuudha. Innillee maal seetan osoo gara viidiyoo isiniin dabarsin warroonni mana keenyaaf haarawaa taatan subscribe like gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jedha. Viidiyoo koo like gochaan jirtanii like naa godhaadha isiniin jedha. Egaa har'a baay'een kolfee baay'is nagarrame baay'is na ajaa'ibee mee warroonni afaan arabaa hunduma guututti haasa'uu nan danda'a jettan ana jedhaati harka baasaadha. Egaa sarara obboleettiin tiyya takka jechuudha maaltu akka ishii mudate mana eecha hojjetti yoo jettanii mana obboleettii namicha kiyyaatu hojjetti jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Maal jettiini maal jetti seetan erga dhuftee waggaa lama xumuruutti jirti garuu guyyaa takkitti madaamii na dursitee kaatu argee hin beeku jettee yeroo hundumaa yeroo nani ka'u homtuun jiru manni duwwaadha jettee yeroo hundumaa amma guyyaa tokko amma maal gooti madaamni ishii guyyaa dheengiddaa jechuudha dursitee kaati yeroo isheen ribaa kaatu madaamiin kaate mana ishee saaloonii keessa soofaarra taa'aa jirti. Dhaxxee maal jettiini maaliif hin rafne maaf kaate ganama kanaani jetteeni milaala. Madaaminu nama gaarii waan taateef nama shaggee waan taateef dhaxxee ishii kaaste ka ishaayi buna naa daffisi yookaan qursii naa hojjedhu jettee itti nan kwaakwaane kaate mana ishii keessaa ni teeche jechuudha. Gaafiin kuni sarraatenyaa waan kaddaama maal gocha madaamii gaafachiisuu dhaqe. Ishiin sarraatenyaadha waan taateef kaate hojii ishii eegaluu qabdi malee maaf kaatee na dura jettee gaafii kana gaafachuu qabdi. Jennaan immoo madaamin immoo baay'ee nama gaarii waan taateef baay'ee nama shaggee waan taateef deebii kaateef deebisteef maal jetteeni intala kootu da'ee intalli kee deechidhaan irratti dawwalanii gammachuu sanaan ka'ee ishee bira dhaquufan ta'a jetteen. Jennaan amma immoo kaddaamitti maaloo deebifteef sinii wayya sinitti fakkaate maaloo jetteef sinii wayya sinitti fakkaate. Afaan wallaalu afaan wallaalu tun waa baay'ee nama gooti dhugaan sinitti himan waa hedduu nama gooti. Indaa mee isinii jechuudha isin hordoftoonni koo hundumtuu koomentii jalatti jechuudha namni yoo gammade akkasumas immoo namni tokko yoo dahee jechuudha afaan arabaati maal akka jedhamu warroonni beektan rabbuma jedhaati koomentii jalatti naa barreessa. Anuu hin beeku mataan koo jechuudha maal akka jedhamu anuyyuu hin beeku jechuudha. Inna micaawwan tun maal yoo akka deebisteef sinitti tola sinitti fakkaate kaddaamittiin tun madaamidha maal akka ishiin deebistee yoo ta'e sinitti fakkaate. Dhugumatti baay'een kolfee wanni beebii afaan wallaalli tun waan baay'ee nu gootee jirti. Inna maal jettee seetanii maal jettee deebistee seetan dhugaa baay'ee na kofalchiisaa waan ta'eef ani obsuun dadhabe maal jetteeni Allah irrahaman jettee Allah irrahaman mee deebiin kun nama da'ee nama gammade tokkoof taa'amee osinitti fakkaata. Allah rahman jechuun warroota afaan arabaa beektaniif maal akka ta'e ni beektu. Anis kaaga tokko nan beeka jecha tana yaani nama du'e tokko namni tokko du'e yoo jedhan waaqayyo lubbuusaa haa maaru jechuun akka afaan arabaatitti immoo Allah irraham jedhu. Innaa ka ishiin maal deebiteef jecha tana yeroo hundumaa yoodha in dhageechinatti fakkaate jecha kana addee duree isheetii deebistee jechuudha. Addee dureen ishee amma rifattee waan jettu wallaaltee dubbiin harkaa badee intala kana ija hammeenya tokko wallaaltee ija diimessitee baay'ee aarte nyaara ishee itti guurtee deemtee kutaa ishee galtee karra ishee qollufatte jechuudha. Intalli immoo baay'ee rifatte yeroo madaamin akka jettu baay'ee rifatte indee waan badaan dubbadhee osoo dubbiinuu nattafee jiraate
jette meelaala inna dubbis ishii afoo sonta jalqabarratti maal gocha kaate jette deebitee mooshin immoo gammachuutti nan baga duute yookaan immoo waaqayyo lubbuu ishee amaaru jette meelaala kana hunda sa'aatii tokko keessatti balleessu inna kanaaf anis amma dubartii deessee takka afaan arabaati maal akka jedhan hin beeku kan beeku bicha maala namni tokko yoo gammade gammachuun nama sanii yaani elfi mabruuk jechuun baga waaqayyoon sin gammachise jechuudha natti fakkaate elfi mabruuk jecha jedhamu nan beeka kanaan alatti immoo baga waaqayyo nagaadhaan ishii hiike yookaan baga maaramiin nagaan ishii hiitte akka jedhamu san afaan arabaatiin immoo baga rabbi si hiike jechuu san hin beeku jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi inna afaan arabaa guutumaan guututti hin fidna jechuun dubbisoo baati jechuudha siniif galee anamma biyya ormaa kana amma garaugaa mana kanatti garaugaa shaniiti garuu maal akka jedhamu fi afaan arabaa akkam hunda isaa guutumaan guututti dudda isaatirra jalqabe sirritti gadi bu'ee nanaasaa jedhee ani hin fudhadhu jechuudha kan wallaalu kanan hin beekne baay'ee jira waan ta'eef isaan bichaa miti afaan garagara jechuudha dhugaa afaan arabaa odoo ta'u baay'ee garagara amma dhugaa wanni na mudatu yeroo baay'ee maalidha gizeen jalqaba biiroodhaan hojjedhee mana galeessan afaan mana kanatti haasa'anii fi afaan mana biraatti haasa'uun xiqqooshii wal didaa jechuudha amma isa bunatti hin daffisnu wanni beermuzi jechuudha mana tokkotti maal jedhu zamzamiyaa jedhu mana tokkotti immoo maal jedhu dallaa jedhu mana tokkotti immoo maal jedhu beermuz jedhu afaan garagaraa fayyadamu jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi kanaafu afaan hedduutu jira afaan isaanii kuni nama dhibaa jechuudha kan yaani gosa garagaraatiin inni haasa'u kanaaf isiniin jechuudha jaaladha obboloota koo akkasitti gudii taate afaan arabaa kaa hunda keenyayyuu ni dhibaa hin finnu nu hafassi isiniin jedha kanaafu jechuudha aguma feetanillee yoo taatan yeroo madaamii keessanitti haasoftan of eeggannoo godhadhaa tasa waan badaa haasoftu tasa waan badaa jettu afaan sababbii afaan isin gaarummaa deebisuuf jecha sababbii afaan hin beekne jettanii waan badaan tasa afaan isin ba'uu dandeechi dhugaa nama gizeen isaan wajjin haasa'u gizee waa jedhu nan eeggadha jechuudha dhugaa rabbii nan sirriitti of eeggannoo godhadha sababbiin isaa waan ani hin beekne tokko jedheetu tasa bakka waan badaan dubbadha laata jechu jedhutu na keessa jira jechuudha afaan isaanii amma baay'eedha nama dhibaa afaan arabaa jechuun ammaanii gadi bu'ee waa hundumaa nan beeka jechuun hin beeku dhugaa rabbi gizee tokko yeroo na taasan na dhiba nan dhaggeeffadha waan isaan naan jedha sun naagalu gaafa dideefaa irra deebi'een kan ijoolleen naan jettu san naagalu didee gaafa irra deebi'een immoo haadha gaafadhee haati immoo akka naagalutti gaafa naa ibsitutu jira jechuudha niif galee kanaaf guutumaan guututti afaan jaraa hin beeknu nu dhibaa ammallee afaan wallaalutti ishiin baga gammaddan jechuutti waaqayyo lubbuu amaaru jette dhugaa dubbachuudhaa fi maalabboo kuni baay'ee nama rifachiisa inna ishiin beektetii miti kaa ishiin deebisuu ishiiti akkasumas immoo baga gammaddan jechuu ishiiti garuu akka badaa ta'e jechi ishiin deebiste sun hin beektu turte akkasii kanatu ishee mudate jechuudha kanaaf isinillee wanti kun akkasin hin mudanne afaan arabaa nama dhibaa kanaafu waaqayyoon kaa'obsanuuf haa kennu ganaa kolfina gaafa keessaa galle wanni biyya ormaa nu goote waa baay'eedha keessattuu wanni afaan nu godhe waa baay'eedha jechuudha har'a darbite akka qoosatitti irraa haasofna jechuudha afaanatti tana ka ammallee immoo ijoolleen haarawaa dhufanii afaanatti tana wajjin rakkachaa jiran hedduutu jira jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi baay'een isaanii afaanuma kana akkamitti namaa gala kan jirantu jira jechuudha afaan isaanii namaan galu namaaf hin qabatamu garuu homaan jedhu jechuudha aga tokko homaan jedhu sinin jedhaani viidiyoo kiyyammoo asumarraa nan goolabaa turtii na wajjin gootaniif ulfaadha galatuumaa sinin jechaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemnutti immoo turtii gaarii siniif haa ta'u